قديمي محمد قبريشا كبني هاشمي كأنبياء متى تاول العزمي فقدشما كيا إسان جرهيمي سجالة ملي أتوم الألتمي حقا كين كين ندراتكمي وعجفتين كافتو أنا تهليمي فردفتين قلفتو أنا تحكيمي وقدو فنوني أنا تكريمي إلا ما قنفتنا وسوس رجيمي فقل بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم كما أمرتك جري واستكيمي ميوايسين قفتنا دوبنا ما نمي نما محمدين أولينا التيمي وانقتي ججرني من أقيتمي سورة إخلاص الله إما قراتمي كنا علماء ما واجمي وأن نتي أواجر رحمة العالمين وفكين فورنا تقدي تشاكمي دعا جراكنا اللهم ارحمي حاجات أبرو ملوم فتمي وياك ننمي نبرتي كتمي أمي يا ربنا نتي أرارمي زنبين كنا باي لكن بين الدارين وزداري زمد زداري الله الله ويا ربي أباري نتي أرارمي كما كان غفاري نزدري سمد زداري نزدري سمد زداري نزدري سمد زداري السلام عليكم يا بيدي دعا يا بي عروسي خيري قبيا فانا أصحاب تادي متقبا حمتون قدسنا دي كيف الدابا زنبي مرغايو توبت آدكشا هيمانها بدو مرتوك أنانيا نمي إسين كمني فكتا دماء إنجران تياتا تيفي مكما آخرا ملايا هنتين آسا قطرون هافو أما اتيكا مسجد نباية صلاة فجاء نور إيمانة نمرا هنقا الدنيا نمو اسم أبرا ودو جدو إفتاني ستي فلا تقبون فدتو كل كيساكا كتمي كيمة تلجي جيتا غافدوا يا بني آدمي يا بنا توا صلاة الجمعة في جماعتها حياني فتنا قرص علماء لافز جبهنا دقابرتا رحمن إسانيف نور بسماء سجودا بولاني قرأتا دعاء وعزين إسان اللي مرافو دواء إذا نمتيسا طريق بلاء ياتو ترجالا ياتو تنساء الدنيا جرى من طرفنا سبسبا موتما نمو إقريا فودو واجبا قالي أمراء ما سبسبا مودا ندكب سعاء odoma ta'illee sababalikaa odoo gammadillee dhaban fukaraa yeroo har'aa ta'ee sababa faashaa maqaan balleessinaa jaraa uniyaa boruu wal dhabdanii taatanii aadaa rabbii sodaatanii jarri atqiyaa haala kenna kamiin kajeella shafaa kasaraata dhiifnee mudateemnu taarii nu saddari himatu saddari allahu allahu yaa rabbi abaarii نتي أرارمي كما كان غفاري نزدري سمة زداري نزدري سمة زداري نزدري سمة زداري السلام عليكم كل أمتاتو والنباها سيور ربي نماتو شايب أولياء نمجي صلاتو يوكان رقوما كبرين سنياتو جره وكتايتو ونياتو كن ربه مي قرآن ننقراتو قويا قيامدا كلين سايباتو يو أرعين تهين كان سداتو كن كانت لا تقرأ ولنياتو سورة الزخرف إنا لي أباتو جهاءة ميجا سفنا يتاتو على خلاء جدل الفرقان جري ويتا دنيا والتدياتو كالجلك فيك والجلتو إيقات إلاتو منكم ما لا فكاتو كزمن نيزا غرغر فقاتو وقات بسدتي تارق نجراتو يا نمني أولياء جلت جوراتو سمتي قيت اللي جرين جالتو وامتش كيت اللي جرين جالتو أيتي قلوك اللي جرين جالتو كرامة انتو اللي زنقلتو انفتو جرهم إفتا وفي فنهمتو كجبا يوسيتي وانبرو ملتو كرامة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين رب سبحانه وتعالى قال لنا أقو ربي دنياتنا رتوان فرد لقو ربي سبحانه وتعالى علمنا ما خنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جي ربين علمنا ما خنا علمنا ماتي في إنسيس نما في إنسيس ونين أمف للعبادة جي إبادة كان قبرانيف أكانا خنا تكتشوم سنيف جي دوب ربي تكتشوم سون واحد دوني تويد الربوبيان ربي تكتشوم سو ألوهيان ربي تكتشوم سو أسماء وصفات ربي تكتشوم سو يجو واحد دودان واحد دودان يجو إذا ربي سبحانه وتعالى خالق قرتي واجف أومه ربين إلمنا ما خنا فايد متين يفنومه ربين دنتا كانوا رانقبو إبادان نتيجونو إفماف نوفي إبادان نتيجونو نوفي أشو تنافو إبادان تينيا ربي سبحانه وتعالى وانجو غافي أجايبا كان الدفع غافي سن ديبسي غرا سغنتا ديمنا ناوب ساغو تكزمي كسمت
gaafin waan jettu gaafisanii ilaalana obsa aya gaafi waan jettu ani intalaan gartee guddisee intala gartee zinaadhaan dhalatte intala tana guddiseetiin miciyyoon tun gartee zinaadhaan dhalatte ani immoo dubra kiyyaa wajjin guddisee dubra kiyyaa wajji guddisee silaa'uu eega gartee zinaan dhalatte dubra kiyyaa wajji guddiseetiin dubra taatee anummaan gartee nikaa godhee kanne ammaan tana kunoo gartee ilmaan qabdi mee duuba gartee wanni kun kannaanan gartee kanne tun shariyaatti akkami ni danda'ama ilmaan isiin dhalte kunoo akkami gaafii kana tana fakkaattu gartee hay'atu kibaar ulamaan lajnatu daa'imaa gaafiin akkanaa yeroo hedduu itti dhufte gaafii kanaa tana yeroo hedduu nutilleen deebisnee turre namni tokko yoo gartee dubartii zinaadhaan gartee dhalatte haadha abbaan oduma gartee wal jaalataniifa odoo gartee nikaa waliin godhatin jechuu fireendummaa jaansaniin qaadimaan jaarsaa miti jaarsuma seetee gartee wajjiin akka feete taatu innilleen kanuma isiin qaadimaati jaartii diyya jaan faashinni san hedduu jira duuba faashinni san yeroo hedduu karaa biyya arabaa kana ni jira intaluma gartee janajjanu tana jaartii diyya ja faashin ajaa'ibaati faashinni san biyya arabaatti heddurra heddummaata afrikaa keessallee ni jira ta biyya faranjii taatu dhiisii ugaa isaanumaa hoo friend isaa jaartuma beeka jaartumatti beeka kanagaa badii walit dalaganii miciyyoon tun guddatte dubra taate guddifatee gurbaan dubra isaatii wajji guddise gaafa kan kanne nikaa godhe akka isiin gartee diqaalaan dhalatte ni beekaa guddise akkuma dubra isaa gartee fuudhee nikaa godhe kanne ilmoon tun maal taati nikaan san nikaa gartee sirriiti gaafi yeroo hedduu waan kana dubbannee turre tajdiidu nikaan haareewwanfamuu qaba nikaan haareewwanfamuu qaba nikaan ni haareewwanfama ilmoon immoo gartee haadhaa fi abbaan yaamaman لأنه قرتي من أجل شبهة النكاح نكان قرتي شبهة دوغونغورا قرتي ونقرا المون ترمسانيت لأنه قرتي زنان قونا إيسان زنان إيسان قونا ننجرت فوري قرتي نكاح شاري مجانين نكاح قونا ولكن دوغونغورا خطأ تنافو نكاح ريوم سني نكاح إنيو ريوم سينيو قرري نكاح qaadii godha qaadiin nikaa godha ilmoon immoo tanuma isaaniiti akkasitti quba qabaadha jazakumullahu khair jazaa wa barakallahu fiikum lianna wanni kanaa kun yeroo hedduu ni argama dubartiileen hedduutu gartee gaafii tana gaafata gaafii kanaa tana lianna maaliif naan haadha abbaan gartee seeraan in dhalanne shari'aadhaan dubartiin akkasii kana guddisee gartee ni kana godheen hin dalaydu qaadii dhayta
akka sifaate ayyee imoo baneetiin jira. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سجلي والكاسم. ما كم شيء كان؟ نجا فيا. هاي أجرتو. جرّ الحمد لله. سكنتا قافي دبرت نسا. أكاسي قافي تسونغ بشيكا. أيه. Fakkeenyaaf dhalaan yeroo deessee yookaan haaraa ilma godhatte kana beektee meeshaalee qara qabu yookaan kan akka billaa haa ta'u mataa ishee jala kaa'anii beektee. Wayita isiin deeyse baantaami wayita isiin deeyse ablee qaraafaa mataa isii jala kaa'an ilmoo ibbira ciibsteeti mataa isii jala kaayyetti ablee. Ablees haa ta'u meeshuma qara qabu wayii. Wayita deeyse jechuun wayita ulmaa jirtu. Wayita deessee kana haaraa ilmoo godhatte yeroo araas jirtu jechuudha. Yeroo araasii jirtu. Ayyee. Wanni tun akkamii shari'aatti wamaa jirtu moo akkamii maantaan na dhibe. Ati biyya tamitti agarte akka kana? Biyyatti agarte mee? Ni jirti biyya keenya ammallee ni jirti. Biyyi ta'e isa walloo? Ayyee. Biyya ta'e qofaa miti ayyee ni jirti bikayyuu jirti dubbiin san ni jirti. Duraan dursee tokko dhalaan maali jee dubartii jechuudha shamarree akkasii beeytaami akka waan Harargee fi walloon dhalaa jaaniin isa dubartii isin dhalaa jettaniini dubartii walloon shamarree ni jennaan nuti hunduma ni jennaan lachuu jettaniini hunduma ni jennaan shamarrees ni jennaan dhalaas ni jettaniin shamarrees ni jettaniin warri biraa isin dhaga'inga warri biraa naman dhiisu wayita dhalaa jaani hayye alaa kulli haal si himaa dhaga'i wanni jiru shamarreen yookaan dubartiin wayita deeyse wayita dhalte ablee gartee yookaan mataa jala kaayyachuu waan gartee qaraa mataa jala kaayyachuu ammallee waan carqii gurraatii takka asirra hidhachuu kun cufti mina shirki ilmoota nagartee jinni jijjiirrataa maali waan akkanaati wanni kun cufti shirkii gartee dhoorga shari'aa islaamaa keessatti amma si galee akkas ammallee gaafii biraa kan daa'imuma kana katabanii yookaan waraqaa wayii irratti barreessanii waan akka sheeka wayiitu barreessa. Yookaan mormatti hidhanii yookaan bobaa kan jalatti hidhanii yookaan harkarratti hidhanii waraqaatti katabanii waa katabuun tuni akkamime? Waraqaa katabaniiti akka qarxaasaatti maalitti hidhaniiti harkarratti hidhaniif jibrii hojii haadatti godhaniiti harkarra hidhaniimi daa'ima xiqqaa kana. Harkatti illee kan hidhanii mormatti illee ni hidhan. Maal ta'uuf hidhan gaafatteeti? Maal ta'uuf amma fakkeenyaaf hirriiba didee mucaan kiyya maarree jettee dhattee yeroo sheekatti himattee akkana waraqaa wayii katabeetti waan wayitti dheetti itti kenna akkasitti. Halkan dhufee waa maalii jedhaa hirriiba keessaa akkanas taa'ee hoggaa jettee. Ni babbaaragaa akkasiiqa ni babbaaraga daa'imni kuni jettee sheekatti himti sheekni akkasitti akkas sheekni dhufeeti waa katabee waan akka qarxaasaatti kan akkasiimi.
duraan dursee ijoollee yoo bareedde quraanumatti qaraanii qarxaasni sheekni walii wanni godhee gartee harkaa fi mormarra hidhan san hin jiru ayyee. Ayyee galatuma. Galatooma ayyee. Warra komentii maal jettan? Assalaamu alaikum. Hello. Oh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Saya gafi kawa. Saya gafi siyawai ni saya tibetan. Bayni aye. Menjadi kon asi wal jalan ni tibetan. Aisa wal jalatan. Saudi. Ati ese anwar. Saudi kana wal jalan ni. Aye. Kasi Saudi wal jalan ni aku masiratin aku mamu syariah Islam di kawalid an-najmiya warra ergine. Aya. Yeroo sanitti warri wal dideega sillee midhaan irdeeffatee ergatee guyyaallee qabanii guyyaan isaa hidhanii galanii midhaan qaban. Guyyaa baalamaa godhamee warri keessanillee haya jaanii mucaa shurtaan Suudii qabe. Shurtaan Suudii qabdee amma guyyaan sun deebi'ee ni kennu kun akkami hidhama. Duba shurtaan Suudii isa geesse mucaa Itoophiyaa darbe moo Suuduma jira? Hidhaa jira sagaleen isaa sirna keenyaa xumuraa guyyaa takkitti jedhee akkasii silkii argachuu hin dandeenye hidhaa Suudii jira. Sumeessi jechuudha. Hidhaa Suudii eega jiraate ni kaan akkamitti taaree eenyu qeebale jaa? Yoo namni tokko gartee achi sitana ni kaa godhee tokko achi qeebale yoo jee santu jaarsa keeti. Sigalee dubbiin khatara. Eega gartee jaarsi kee hidhaa jiraate. Eshee gurbaan si jaalatu jaarsa keetiin jaamiti. Gurbaan gartee wal jaalattan eega hidhaa jiraate wayita abbaan kee ni kaa godhu yookaan ita sheektichi ni kaa godhu sheekni ni kaa godhu. Ta jaarsi kee gurbaan nama gartee kasi jaalatu kun qeebale jechuu qaba. Yookaan immoo nama wakkalachuu qaba. Nama wakkalatee achi naa qeebalaa jaan. Amma nama wakkalachuuf isa nagarre telefoonaan arguu hin dandeenye mana hidhaa jira. Tanaafuu eenyu qeebala ni kaa kana. Hanga inni ba'uu. Kanaafuu gaafadde kaanillee akkatti asiin kennu kun akkamitti ta'a? Ni kana. Yaani inni bakkee irratti hidhamuu hin danda'u jechuudha. Akkas inni dubba'uu qaba. Bayeeti inni wayita ni kaa godhan qeebale jaa. Amma eenyu qeebalere yoo kabiraa qeebale kabiraa santuu gartee wayita abbaan kee ni kaa godhu yoo tokko gartee achi taa'ee qeebale yoo kaja'u taate hin taatu dubbiin. Akkas haa ba'u mana hidhaati. Abbaan isallee hin ta'u jechuudha. Gurbaan ba'u. Abbaa wayii mucaan godhateere. Abbaas wayii mucaan godhate. Gabbeetumaa godhatu inni. Midhaan yaani inni gadi ba'ee ni kaa kana bifa haara waan godhata malee yooma ni kennu hidhamee hin ta'u jechuudha. Akkami hidhamaa odoo inni jirre eenyu qeebalaa sigalee akkas. Du'aa itti godhi rabbi haa baasu. Inshallah du'aa manuu godha ta du'aa naa godha isiniin jedhe san yaani du'aa naa godha. Ni goona ayyee rabbi haa baasu rabbi haa baasu rabbi haa baasu inshallah. Wassalam. Taate assalaamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndagama. Indagama tifufi. Waan isin gaafachuu barbaade waa'ee ni kaatirraa isin gaafachuu barbaade. Keetis ni kaadha ayyee. Organikaa dadhe waggaa bas bilbilumaa warra bilbilee walidhanne wal bira hin geenne. Meera deebi kaa eega ni kaa hidhadhe wanni kee shabakaan kee bada. Nikaa hidhadhee odoo wal bira waggaa lama ramadaan dhufuu waggaa lama wal bira odoo hin dhaqin wal dhabne jechuudha bilbilumaan ani Saudi jira. Sani amma inni eessa jira? Biran dhufne jedheetiin bilook na godhe. Inni eessa jira? Inni eessa jira? Ani inni gara makkaa jira gara as gara dammaam jira mootiyyuu. Dammaam jirta ayyee nikaa wal godhattan amal lama duba maal siin jenni wal bira maa biran dhaginati bira maan dhagin eega nikaa wal godhattan amal lama eegate.
osuma wal bira dhufna jennu iyyuu kalaas baqa ramadaan wal bira dhufna jennee mallaa abbaa hiyyaan hajjii fide jennaan abbaa kee hajjiin fidduu naan jedhe birris dura dalageen fidaa jedhee dhuguma akkana jennu birrirra wallollee baqaati birriif na barbaadda jedhee dhufirraa dhiise achirraan bilook na wadhi. Bilook si godhe ayyee duboo. Bilook na wadhe amma baqaani isaallee quba hin qabu warri isaallee gizeetti bilbilan isa quba hin qabnu jedhanii amma waggaa lama ofirraa buusuu barbaada abbaa hiyyaan qaadira dhaqii narraa buusi jedheeni akkamoonni kun taaksii narraa godhi jedhee. Waan gootu dubbiin jabdu dubbiin jabdu isa barbaadi xiqqoo isa barbaadi. Ayyee. Inni argamee yoo gartee dubbiin jabduu taate akkasitti gartee murtiin godhamti malee amma barbaadime miilaa fardaan kophee fitadhu barbaadi dubbiin ni kaatu hin jabdu. La warra barbaachise asiimmootu yoo nama isa malee nama beeku hin jiru ijoollee beekullee gaafannaan quba hin qabnu. Ati gaafa inni nikaasi godhatu saayiban qabu amma jaarsi kee kun gaafa nikaasi godhatu saayiban qabu saayiba gartee isaa kasi dubbisu faa saayiba gartee gaafa nikaa ol godhatanii saayiban qabu inni. Obboleessi isaatu mana keenya dhufe bara obboleessi isaatu dhufe amma bilbil obboleessi isaa sun gaafa dalagu quba qabdaa jedhee abbaan kee bilbilee gaafannaan hin quba hin qabuun jedhee achirraa immoo bilbil isallee dalaguu didee jedhan. Mee ati warri isaa barbaadu ni nu gabbaha obsi ati hanga suumee xiqqoo addaa baatu dubbiin. Ani jechuun ani immoo waggaa lamarran jira obsuutti jira yoo ani isa dhabe akkam godhuu danda'an fakki firraa godhuu hin danda'u. Gaafa dhabdee walitti deebina. Barbaade. Soqaa yoon dhabe. Soqiiti gaafa sooyitee dhabdee walitti deebina. Soqi tura. Ayyeesh. Ayyeesh. Imoon kiyya kun gizee bilooki isin jaagaa bilooki khayni isin godhe isinina. Ayya assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akkam nagaa. gaaffiin qaba ustaas. Ayyee. Gaaffiin kiyya waa'ee nikaa raayyii nikaa yoo nikaa hidhadhu kana maqaa isiidhaanii maqaa kiyyatu hin dhahin nikaa hidhanii maarii kennitee jedhanii qofa na gaafatanii. Dhagee. Maarii fuudhee jedhee sheekatti. Dhagee Muhammad maqaa isii dhawaniiti odoo maqaa kee hin dhawin nikaa godhanii. Ayyee maarii kan meeqa kan itaaf jedhanii si gaafatan maarii. Maarii maal kennite jennaan sa'a lama kennee horii raayyi. Ayyee horii irraa sa'a lama kennitee fi ayyee. Achi booda sa'a lama kenna hidhee fi kan nikaa na haadhe kunillee abbaatu wakkalee eessuma isiitti oolaa. Ayyee. Ati shabakaan kee rakkoo qaba abbaa. Eessuma isiitti eessuma. Abbaatu wakkalee ayyee eessuma ta'uus godhuu danda'a abbaa yoo wakkalee abbaa isii wakkalee mi? Nagaam. Abbaa wakkalee mi eessuma ta'uus? Ayyee na duuboo ayyee. Abbaatu wakkale. Haa odoo maqaa kee hin dhayini maqaa isii dhawanii kasin nikaa godhan. Sabooda kan duraanan. Ayyee. Ati shabakaan kee akka malee. Achi booda kutubaan achi booda. Achi booda hii. Achi booda kutubaan waqattabanii. Kutubaa kattabanii ayyee. Kutubaan waqattabanii fitanii jechuudha. Ati qe'ee malee jettee? Kutubaanumaan dhumate maarii sii fuudhee maali? Eenyu ati telefoonaan dhaggeeffatte biyya godhan moo suuduma sii godhan?
لا تليفونه متي والبرا تينيتي والبرا تينيتي والبرا تيسانيتي أيه ati maqaan kee dhawamne khutbaan kattabameetuma akkasitti khutbumaan dhumate maqaan kiyyallee dhaabne maqaan fiillee dhaabne kutubaa dhumti kattabamee kutubaadhaan dhun ati maqaan keetiif khaysiis akka dhawamu feete laa achaan attamii kutubaan kun akkami jedhee yaa'u akkami nikaan kun hin jiraamoo hin jiru qofa isa of sodaadhe amma yoon dhaggeeffadhu yeroo hundallee isin hordofaa dhagay yoo abbaan as taa'ee siyaamee dhaggeeffadhu wajalootti nu dhageessu jirtaami itti dhiisi maqaa keetiif khaysiiti maqaan keetiif khaysii nagaya dhaga'utti laal abbaan isii dhufee jechu fedhu eeysuma ajajee eeysuma isii ajajee eeysumni ani abalu siin jee ani abbaa isiirraa bikka bu'ee sigale intala isii abalu daalamma yoo inni dubree hedduu qabaate intala san maqaa himuu qaba yookaan yoo isiin gartee chuma isin bira jiraatte hunoo intala isaa tana jechu abaluu gartee maqaa isii dhawee jechu intala san maqaa dhawee ni kaasii godhe ati maqaa si dhawuun hin barbaachisu fedhu abbaatu chiin intala tiyya guddoo yookaan xiqqoo ta maqaan sii kana ni kaasii godhe yennaan fudhatteetuma galuuti si galee naagalee ayyee dhumatee gaaffee biraan qaba. Gaaffii biraa gaafadhu ayyee. Gaaffii biraa waan nyaataa irraa yiitti waan nyaataa kana zabbii moo maal jedhani afaan arabaatiin arabni kun illee funaantee nyaatti namni keenya illee ummatumti oromoo kun jalatti nyaataani wanti kun hin baqqaatitu jedhee harkatti namuma kanaan illee walir qaqqabnee kaan na biraa nyaataa garuu wanti kun hin nyaachisu jedheen diti. Maal inni zabii maal zabbaan maal qalan? Zabbii waan jiru wanti kun akka naachaa wayiiti fakkeenyi isaa akka naachaatti dhagaa jala galaa fakkeenyi isaa. Fakkeenya wayii taare waan kana himi haa dubbii hukumiiti. Zabbii jedhu jecha zabbii jedhani afaan arabaatiin hin beekne garuu waan sana suuraa isaanii qabaa waatsaappii keessan argachuun na beesin irratti ergee dhuma isin gaafate. Bakka waatsaappii boruuniin banaa. Amma guyyaa lameen kanaafin WhatsApp cufee boruuniin banaa narratti ergi laalee dina gaisi inshallah ya hayyee kalata wa jazakallahu khairan muriki tarabbinu fadere amin jara keenya dubbiin gartee nikaadha assalamu alaykum warahmatullah wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh sheekh Fayya alhamdulillah guta kasman naofs dubbiin gartee sababaa hiikaadha tanuti gartee alada dabre irraa dubbanna jechuudha alada boruullee irraa dubbanna sababaa waan gartee nikaadha sanirraa jabduun mindaa yookaa'u damooza dubartiin fudhattu yen amma kan wali biloo kolgoosise gartee jala gartee mijiyyoo ma barbaade amal lama barbaade dhabee jette san si galee obboleeyyi tanya tamma dhuftee amal lama barbaade dhabee maallaq abbaa kiyyaan achi geessennaan hin geessituu jee abbaa kee hin geessituu si galee lakki maallaqaan odoo gartee si dheerumin dalagadheen hin geessaa ennaan no didee muummat dinnaan biloo kolgodhan tanaafuu mindaan san maallayni gartee faateedha ilaa amma sababaa gartee xalaaqaa tahee deemu jira hayyee assalamu alaykum wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh hayyee maal jette sheekha gaafetti masjida duraanuu funyaan qabattee gizee duraanuu funyaan qabattee dubbiin baddee deema hayyee nageetta assalamu alaykum aboo walirratti hin dhayina assalamu alaykum assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh sheekha gaafiin qaba hayyee
Taasisi beeta gurbata kombi mara ba kana kai satti walid ibn abba kana walmatter no gisani. يا جوز أول ما يرم تنايه Akatti amma karaate ibn boda de be karaate jawal ma kai sadde jawal na kan ka ni ka je usman de dem tura go to gara boda usman de be nei ka beta. Mara sadien mo gisni fan mara de. مرة سدينو قوم تكفيته قوم تكفيته Gua kan na ka beta hote. Ni kan sundu bara ini na de be rajat nan jenne amma rajat de ja kan sundu ba ejira monjo. أوه دبي في ده إيجا سيخ هنگم تك An baati sadii fitee eega baatii keenya waa kana dawalee sin qabu khalaasan man irra dawalee ganda isaanii sinannee jira yennaa inni isaanii jeetu mana kaadee fittiise. dhaggeeffadhu Ammoo rajaatu jee keessatti rajaatu jee annatti na dawalee rajaatu isaan jiru nagar. if keessatti rajaatu jeeja way balaan fuute dhiiroo qofa taana haya if keessatti rajaatu jee dhufe boo jabaan baranuma dhufe ayyee haya Oggisiif keessatti rajaatu jee rabbiin harka ammoo isaan dawalee rajaatu akkaan irra dawalee narra tun dawalu rajaatu. dhaggeeffadhu mee gaafii si qaba tarajaatuutti deebina dhaggeeffadhu tarajaatuutti deebina gaafii si gaafadhu dhaggeeffadhu dawalee telefoonaan sadeenis siikhe siin jee moo mana dhufeeti dawalee tumara dhageeffadhu kun kalaas ni kaaka jeena dhageeffachiisee tumayyee jennaaniin bakka sadii siya kanaan jeetu manarraa fitee kun. fayyaade sadeenis siikhe sadeen gartee rabbiin qabu saniin fixee jee akkas zaabeetaa hagarii sadeen rabbi qabu fixee dhageeffattee minaan jee dhageeffadde jeene kalaas nagee jiraatu jeena biraa kun. dhaggeeffadhu amma waan si gaafadhu gaafii lamadaa dhiini gumee kasi dhufe eega guyyaa inni sii karraa dhiini taraa mee kasi dhufe taraa si dhufe natti himi hoggusadii si dhufe hoggusadii na dhufe aya kasadaffaarraa xaaratte xaaradee oli inni dawwalee rajaatu siin hin jenne an takkaa isaa iskeessatti hin jeesan malee ilaan gaarraa takkaa isaa rajaatu dhaggeeffadhu talamadaa dhaggeeffadhu mana isaa manni keessanees achumatti gartee isaa kireesse moo sii kireesse moo waliin kireeffattan moo inni Biyyaara baa isaan jira bakkuma dalagaatiin jira jawwaalumaan neefee walitti hin deemu. Dalagee kaa manni keessanee isaan jeebar manni mana isaaf dhiifte moo isaan mana sii dhiise moo akkami? Walitti hin dalagan ammuma na fuudheetu baay'ee tokko bichati torbaan tokko bichati dhaa'uunu eegasii ni fayyadagan. Ayyee akkam maatiyyattu kana yoo ta'e dhaggeeffadhu dirqama yookaan sibira dhufee yoo manni jiraate sibira dhufee yoo gartee sitti ida'amee rajaatuudha dhaggeeffadhu yoo dhufee mana sibira dhufee eega siikee booda torbaan tokko yookaan torbaan lamatti sibira dhufee yoo sibira bulee sitti ida'amee rajaatuudha san shari'a taakka jii talamadaa ani rajaatu sideeffadhe jee si dawwaluu qaba if keessatti rajaatu jee kitaabni kasiin dalagu sigalee kitaabni kasiin dalagu akkam maatiyyattu kana yoo ta'e dhaggeeffadhu akkam maatiyyattu kana yoo ta'e dubbiin akka atiyyattu kana yoo ta'e kasittiin dawwalin si hiikee ji'a sadii xaaraa sadii dhiini sadii si dhufee sadaffaarraa xaaratte odoo inni gartee rajaatun ji'in sittiin dawwalin si biraa sin dhufin sigalee rajaatuuf keessattiin jee magaalaan akkasiin dalaydu nikaan kee lamee yaa'ee dhume tokko afaaniin siikee akkasi akka atiyyattu kana yoo ta'e akkasi obboleeyti sigalee خلاص أكون من نرد ولا إلى أن قاعد صديقتي إنسان عن جوز لقيني كيف تنجي تجمل كيف جوز بيزو كبا جارتي أنا عن جا كيف تنجي أنا عن جا مو رجعت عن جوز لقيني تايف كيف بيرو وان تايف كيف تنبيرو تايف كيف جوز بيرو فوق كبا تايف كيف جو قرتي على لا سبيزو كبا أكسي أختي مقالة كيف جيت تنبيرو دبي كنا رامبين أنا يخجل قد كيف جيسون ندلق مندلق أنا نقرر قرتي جارتي نمني هي خيف الراتي ديسة أنا في كيسة تين جي قرتي
jaartii jawuu nagarre kitaaba akkasii nagarre ni barbaanna yoo jiraate ani nagarre. Ala tanuma barbaade bara. Ayyee galatoom. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sheikh, assalamu alaikum. Alaikum salam. Sagale ulfud. Sagale ulfud. Ayyo Sheikh, gaaffii tokko hin qaba. Ayyee sagale ti de inje bar. Yala sikiti dubbat. Sheikh, Islaama jechuun maal jechuudha? Hiikni Islaamaa maal inni? Islaama jechuun maal jechuudha? Akkasimi? الإسلام يجون الاستسلام لله والانقياد له بالطاعة ربي فرق ربي بيفكنو غوتغو تركخنو أمري وار ربي جي شوف غدو إسلام يجون كس أيه كس إسلام يجون هيك نساء كس هي كذا نبيك أدبا فتشون بربادين أوكي يهودا يجون ورجع كس مال يجون يهودا مو أثاني في مقافة مو ربيتو يهودا جرانج يهودا في باسن هدنا إليك أشرادو يهودا في قرتي في باسن نصارانيس نحن أنصار الله مقاسني في باسن ربي نباف نف مقام كون مقا قرتي نبي الله موسى رتدو في اليهود هدنا إليك كأجل سيغرتي كأجلهم نيجو كأجلهم نصاران نحن أنصار الله نتقرتي ربي بتمسنا ورجو Okay. Akas. Waan biraammoo keeshii fanaa ta'e gaaffii xinnoo sun taane ishee ka gaaffii guddoodhaa beektanii? Ayyee xinnoo fi guddoo ayyee haa. Lakka ishee asirratti isin gaafachuun barbaadu dubbii qaxaraate waan taateef karaa kamitti isin argadhu jechuun sagalee gadi hin qabamu waan ta'eef akkamitti isin gaafachuu danda'a? Sagaleen gadi hin qabamu khalaas maa salaama guyyaa biraati. Akka nasiiba akkatti gaafatu. Guyyama biraatti gaafadhu. Asirra sodaatte. Karaa WhatsApp. Asirra yoo sodaatte karaa WhatsAppiitiin gaafadhu inshallah. Ayyesh. Galatoom ayyee. السلام عليكم. السلام عليكم. دبادو سجلت هيدا. خدتي تشوفي دبادو أختي. سجلت تيجي تشوفي دبادو. Halo. السلام عليكم. شوفي. شوفي دبادو ما. عليكم السلام. ما جت. يا شيخ قاعد أبغى. يا قافي قبضة يا. Waa'ee kaarraa fakkeenyaaf karaa shawaa kana jechuudha nuti fakkeenyaaf yeroo nikaa godhamu jechuudha yeroo nu kennan abbootiin keenya yeroo nu kennan waqta nikaa hidhan nu dhageessisanu deebiin fakkeenyaaf kan inni mahara nu kaffalu san 20 ta'e 30 ta'e abbaa keenya santu jedhaan jechuudha. Abbaa keessanii fudhata? Aywa abbaa kiyya fudhata. Deebee gaafa wayita nikaa godhan kana nuti hin beeknu akkuma horii sambicha gaafa sargibicha nu kennan jechuudha. Gaafa sambicha musbahaa tasbiiha bicha mormatti nu naqan. Kanaa achitti birrii wanna agarutti hin qabnu. Ati shawaadha. Yeroo hundannaa dubbatan dhagaha. Ati dhaloota shawaadha. Qabdi ishii jetta. Dhagee faate mee obs. Ati dhaloota shawaadha. Shawaa dhalatte? Shawaa dhalatte. Amma gartee gizeen maanta nagartee nikaa godhan shawatti isinnis hin dhageessan. Maaris abbaa intalaatu murtii godhaa kun kudhantee diidamtee kun kurnan sanis diidaman sanis abbaa intalaa fudhata. Abbuma intalaa fudhata akkasiimi? Aywa.
Aya. Deebi'ee maas guyyaa aruuzaa gizee gurbaaf isin baasan tasbii mormatti isin kaayaniituma isin gallakkisan akkasii. Aywa akkas. Aya itti fufmeeya. Way ajaa'iba yaa pule. Kanaafuu akkamitti yaani nuyi wanna fakkeenyaaf nuyi yeroo nikaa godhannu kana wanni takka kan keeti jedhamee kan nikaa kan keeti jedhamee wanni nuu kennamu tokko hin jiru tasbiha sanii achitti. Ayyee. Kanaafuu akkamitti ilaalamani kun yaani. Wanta akkas gaafadha ammas gurbaa kanaaf isin kanninaa jaanii isin dubbisanii kanuma harkaniif isin kannanii. Nama arganitti abbaa fakkeenyaaf namni naannoo kadhatee abbaa isaaf kadhan sanitti nu kannani malee kana hin oolumtaa mucaa kanaatti gurguruu kiyyaa kussii ta'ama kussiin ta'uu nu illee gaafachuu baatan illee namaan illee nu gaafachiisan. Meeqa gurguran isin biratti? Hatta la'u tokko fakkeenyaaf tokkollee yoo aywa tokkollee yoo hormee tukkichi sun illee naa ta'uu dideellee yoo addaan bahe mallaffaallee akkasumatti na gurguran deebi'anillee nan gaafatan akkuma. Ammas kalamadaatiif si gurguran ammas. Ajaa'iba rabbi. Aywa. Kanaafuu wanni xiqqoona dhibee tokko waa'ee yaani waa'ee kana waa'ee birii kana nuyi wanna argannu tokko hin jiru. Kuma 20 ta'ee 30 ta'ee yaaf gala malee nuyi hin galu wayimmoo nuyi wanna argannu tokko hin jiru. Ilmoon yeroo naa dubbattani kan nikaa ishii maharii ishiidha kan kennamu jira jetta. Akkas. Kanaaf yaa adda sii baasaa dhaggeeffadhote qacoolloon na jakas shari'aan sitti hima aadaatti dhiisi amma tuni aadaa fi shari'aa warra wal keessa laaqe ilaala amma warri keessan warra aadaa fi shari'aa wal keessa laaqe adda baafna addaan foonaa laala dhukka gartee rifeensa gartee qooshaa keessaa ol baasanitti keessaa baafna ati na dhaggeeffadhu duraan dursee shari'aa islaamaa keessatti dubartii intala dubraa takka intala dubraa tagartee isii ama 19 17 taate 16 taate abbaa yoo kannuu fedhe intala waan ja'uun ilma abaluu na kadhate gurbaa kanaafis si kan naasiif ta'a jeesi gaafachuu qaba shari'a si galu jira yoo ati uste atilleen usnaan yoo siite ni usta sigala ati usnaan taate beeka yoommoo ati abbaan fedhu yoo jette achuma dhaabbachuu qaba dirqiin hin jirtu takka ammaan tana isin hin gaafatan ilma abaluutiif si kanninaa hin gaafatan taakka hin gaafatan. Umriin keenya nama 15 malee nama 15 olii miti hatta law ammumallee kan gurguraa jira jechuudha alhamdulillah illee garuu dhaarabaan jira. Ammuma kanallee nama 15 gadi waa 10 hoggaa 12 kan hoggaa 13 tan gurguran. Musliimuma jedhaman immoo qaraatotuma immoo isaanis gin shariitti akkuma isin jettan kana hordofanu aadaa biyya deema jira. Way shawaa sultaaneet beektaa shawaan tun lafa gartee shari'aan dur gartee islaamummaa buluu turte hadii masgiida gartee ama 1,300 fi wayii jira shawaa keessa. Shawaan tun gartee maayira akka farsiisan. Haa ta'u duuba gartee diin kana irraa fagaatee namni waa barsiisus hin jiru. Amma duuba wanni jiru ukti laal intala ama 10 ama 12 akkana kan nu jiranii eegu jirta. Duraan dursee amma intalti ama 12 Itoophiyaa keessatti wanta kan beeytu. Wanta kan beeytu. Intalti ama 12 wanta kan beeytu akka jaarsaarraa uumaan beeytu wanta kan beeytu. زمن رسول صلوات رب السلام عليه بيتا عمري تنرى يوخدو بنوتاتي عمرين تون أكغرتي نانو إلين سنانوت دوبرتين أما كودا لما تغري أرما بافتي غدو بيا فرنجي تنا خيسو دايتي لالت بيا فرنجي انتلتي أما كودا لما خونو دايرتو غدو تنا أرما بافتي ديني تدوفه نبيتي واجوفا تاما كودا لما أفريقا تيوان تكم بيتو هرماهم باف Sigale kuda sadis yookaan fagaatte kuda afuriif kuda shanitti diinitti dhufu. Duuba amma hagartee intala takka odoo mari'anneen odoo ranfinne kanuma harkanii kannan
deebi'anii maas maarii miciyyoo meeqa sii kannina maarii meeqa gartee kannitaaf jaanii gurba gaafatan gurbaa gaafatanii gurbaan 20 jee 10 jee 5 jee maarii yoo maarii taate 5 yoo jee si dawwalanii si gaafatan 5 jaasiif ta'a maallaqa Itoophiyaa naaf hin ta'u anaatti dawoo ittisi 10 yoo ittisi mirga keeti 10 san fuudhanii lakkaa'anii si kannan tak yoo gurgurata taate immoo 10 30 40 si yoo si gurguran isin gartee amma bika gurguraa san maarii ifi fudhatamoo moo maallaqa gartee qofatti abbaan intalaa 30 40 fudhata mena adda baasee dubbitana shawatti yoo beeyte mucayyoo wanna fudhatu tokko hin qabdu 20 ta'e 30 ta'e birriin kun kan mucaan kaffalu abbaadha seenachuudha kala baqa maarii baqa wanna keessa argatu tokko kuni maarii miti 30 jennaan dhagayi naamina yoo wajjin dhagaye achitti jechuudha dhagayi ufti naofsi hara keetii dikka jedhamee kan kennamuuf hin jiru hayyee naofse gutakka Itoophiyaa keessa maariin 20 fi 30 jirtu tun gurgurata ni gurgurate abbaan shawatti 30 20 gurguran qabii taa'in gudiin dhufte aya maarii yoo taate Itoophiyaa keessa maariin 2,000 3,000 4,000 yoo kan fagaate 5,000 maariin 20 Itoophiyaa keessa hin jiru maariin 30 Itoophiyaa keessa hin jiru tun inni gurguranii quba qabaadhu gurguraa maallaqa abbaa fudhata as deebi'anii lama dammaas yoo ati jaarsaa hojjollolte lama dammaas kabiraati si gurguru shari'aan islaamaa akkanan jettu nama ati jaalattuuf si kannan tigalee haqni kee eeggamuu qaba akkasi beek nama ati jaalattuuf malee kannuun hin ta'u okay kanaafuu inni fakkeenyaaf birrii isaan seenu suni akkami yaani nikaan garuu ta'eera nikaanuma godha gaa 30 fudhatee 20 fudhatee nikaa maallaqa inni fudhatu san isarratti haraami yoo gartee gurgura taate gurgura maatii jettu kana yoo taate haraam malee abadan laa yajuuz maariin immoo numata eshi nikaan numata maarii maqaa dhawanii nikaa godhan maharii laazim kophaatti naa kannamuu qaba jechuudha. Maarii si kannamuu qaba harka keetti abbaan fudhachuu hin danda'u maarii abadan hin danda'u hin ayyamneef shari'aan. Galatooma si gaafi xiqqoota kammoon qaba. Gaafa. Yani yeroo mana Iraaqidha ishiin yoo tokko dhaqee isaan hojjedha. ganama kanan dhaqu assalaamu alaykum yeroon jedheen subhannuurunaan jetti yeroo mara jechuudha maaliif wa alaykum assalaam kan jechuu didan shi'aanatti fakkaate garuu addaan hin baafanne wanni shi'aa yoo taates warra gartee araba sabboonaa dubbii islaamummaa tana jibbu sabboona arabaati san agartee warri gizee ati assalaamu alaykum jetteen sabaannuur siin jedhu sigalee warra keenyaa jira khagidee assalamu alaykum etto akaasakam bulte sinjo sabona arabaati sani warra maashiya garte islaman feene duba assalamu alaykum inta islamaati je warra ditu shiya kaisa sani jiran akas warra sani ati assalamu alaykum ite tifuf isille sabaan nuri itti afuftu yo isin diddemo irradisi assalamu alaykum akas ay Galato jabadu inshallah jabadu wa baradu Assalamu alaikum Sheikh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Rayf silk kina radame aya gafi nan qabu fakenya nama khifra he haduwe duaini ngoda objecte ofra khaise du'aayi san deebite amma du'aayin godhuu fi bakka san kitaaba quraanaa bitee yoo nama san hanga sanii jaabee fakkeenyaaf nama jaatoo kitaaba abbaja gurguddaa bitee seelana tokko wajjin masgiida geesse hin gutamu waan jettu sadaqatul jaariyaadha ni ta'a du'aayin godhaa fi atteemi du'aayin ati gooduuf silaa wayii qaltee silaa nyaachisuu kaate akkasimi saa duraan akkasittiin godhaaf jedhin ammas lamada saniirra bareeddu dajee kitaabaa fi seerri bitee masgiida geesse isaan hundarraa nama jaan qaba
karaa maadiyyaati sadii karaa baahiyyaati sadii galatoom isaan hundarraa kutaaba tokko tokko geessu. tolchite boo tolchite ati sadaqatul jaariya bareeda maashaallah rabbi sirraa jaalatu Gaafii biraa hidhadhu. idaan Gaafii biraa tanii nan qabu tani dura si gaafatee hin jire sheekaa jaarsa kee dhiyeessi naan jettee immoo isaan ittiin makkoree abuu diddee. Inni gaafadhee din jira an sheekaa gaafadhee din jira sheekaa suudii keessa illee gaafadhee sheekaa nuwaal illee gaafadhee din jira. Nikaan hiikamee jira. Nikaan ammoo hiikame. Lachuutu nikaan lama hiikame nikaan tokko hafe. Ammoo rajaatu jedhi naan jedhanii rajaatu jedhi jira. Hangam takka yani jecha sajettee hangam takka teessee rajaatu jetteenaan takka torbaan lama takka torbaan sadii jedhe. meeqatti sii qeebi meet ani irraanfadhee jira Sheekha kenni dhaginaan jeen dhageen siin jee. Anillee na dubbisiisin naan jedhe. bikka inni dhaqin jee duuba inni hiikaan itti fedhe jee bikka inni dhaqin siin jee yoo dheeyte bikka warra abaluu bikka dhe yoo dheeyte bikka san ni hiikamta siin jee himi qaame Bakka sana yoo dheeytaati jaartii biyyaa mitii naan jee. Ni hiikamtaa fi kana kana hin jenne. Ati bakka sana yoo dheeyte jaartii biyyaa mitii. haya duuba inni hiikaan itti fedhe jee hiikaan itti fedhe jee jaartitiyyaa mitii san Hiika akkam? bikka san yoo dheeyte titiyyaa miti jaartitiyyaa miti jechuusa si sodaachisuuf immoo barama isa gaafachuun tanaaf gaarii isi sodaachisuuf jette moo hiikatti feetee jaanii qaba Sheekha tara duraa innuma mataa isaatu hiriyaati yaa halaal na haraam hiriyaati yaa halaal na haraam hiriyaati yaa halaal na haraam hubbusa diijee yoo nama kana bira dheeyxaati nakaa hayyan qabdi jetta tara duraa haya dheeytee jirtaatilleen jawwaalaan naan jee. dheeytee jirti Bakka san dhaqe. dheeytee haa gisee dhufu Madaa obboleessa yaa jingalii yoo obboleessa yaa jingalu baatte ati jaartii yaa miti jee hangaluun jite. Yaani. Narageeffadhu Eegas booda gaafa. narageeffadhu obsi kaduraa Akkanii dubbisa na gaafadhu. sada obsi mee kaduraa eegaa ati dheeyte booda rajaatu jee si deeffate kasimi Rajaa jeetiin jira naan jee sheekha gaafadde. rajaatu jee haya dhaggeeffadhu ayyee kalamadaa obboleessa kiyyaa hojii mana tokko hojii galaadha kireeffattanii jechuu Laa mana tokko hojii galaa miti sheekha. Biyya wajjin deebi'aadha. Fakkeenyaaf biyya biraa jira biyya biraa sanirraa biyya waliin deebi'aadha mana keenya. waliin biyyatti galaadha ayyee isaa hojii galiidha ati hin galuu jetteen Ani hin galuun jeen haraadha kanadha. sirri hin galtu obboleessaa hojii kam hin galta abadan hin galin tana hin galin yoo fedha isaa hojii gali akkas san akkas hayyee taanoo Hin galu jennaan taan saayibisitii takka yani geelee tiyya saayiba tiyya jiyyoon. mee ati ki gootu alaa kulli haal ukti narageeffadhu aki gootu isaa hojii na dubbisime yoo sheekootii suudii gaafattan sheekootummaan achi jirtu isin haafittu inshaallah akkas godhi waan gootan sheekootii suudii gaafadhe yoo jee Wanni niin fadhu sheekha gaafii takka qofaan fadha takkittiin inni sheekha suudii gaafadhee naan jee ati immoo leen sheekha nu gaafadhu naan jee an gaafadhee ni raastadhee jiraa jee aboo kami gaafattee naan gaafadhe jaartii tiyyaa miti bakka sana hin dhaqin jennaan dheenaan ni kaan isii hiikamee dhayyib hangam takka jirta naan jaanii torbaan lamaan jiraan jeeti yalla rajaatu jee naan jaanii rajaatu jeetiin jiraa jee ta duraa hayyee ta duraa yalla aya ta duraa Salamaffaa deem gali naan jee obboleessa kee wajjin hin galu jeenitiin jalaa didee hogguma san jeella jaartii tiyyaa miti jetti. Jees silkii diimaa irra dhahatee kutee booda naa dawwalee gaafannaan an siin akkas jee deemee torbaan sadi ta'eetiin sheeka gaafadhe. Eenyu gaafattennaan sheeka nuwaallee gaafadhe. Gaafadhee eega torbaan sadi taate rajaatu jee ammoo nikaan lama hiikamee nikaan tokko jira. Naan je'aniidi. aya waan jettuun dhaggeeffadhu waan jettuun sheekanwaarii wayita gaafattu kalama daasan
ويتيلا تجارتي تيامي يتجوزن هي كتفيد مو هي كتفيني سن منوغافت يو هي كتفيد رجعت جيسي ديفتا سيقولوا جرامي رجعت جيسي ديفتا يو هي كتفيدين نيوني كم نياتي يو سوداكي سوتي برباد سني وكسل مغافت دوتيسا شيخ نواري نكزت تاني جين هي كانت تفيد يتاني هي غافت ايوه كثير إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف؟ نجا. الحمد لله. أنا فينا لا في سوق رجال سرجاتي وتكون عندي شيء دعائي بربادة وانبراتي وتي. مايت. دعائي بربادة وانبراتي وتي رب في القرآن يستعبد جرا أنا أقول عرفيني ذاك فيها وأنا اللي إيمانها. أيه إن شاء الله ربي يا دا مراد خير ربي سيابوتو. أمك يا أخي بابا في يلي ربهم بينا عليه رسول دعائي بيسا بربادة يعني. أيه ربا خيريس ربي عمري عليه رئيسو سيفي أبا منا خيريس ربي قرتي. منا إيمانا منا خيري منا قرتي. في القرآن ربي سناقول أيه. ربي سبحانه سواد سني حاكم إن شاء الله. آمين. جزاك الله خيرا. ربي ورجع سرجاتي ولي ما تقول لي أكيد إن شاء الله لا في سوق والله. آمين آمين إن شاء الله ربي أجلج. نشوف ربنا أجلج. جزاكم الله خيرا. أيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أيه. أقامة. دقيقة. أستاذ قافي ويقامة. يا. قافي بربادة كوجيني والجالنيتين أنا كجرات بيا أربعة أنا كيسان أنا كجرات بيا كيسان ما تولين مدوالي وبليتي ساجد شور. نما ولد سن فيدي. أجا. من أربعتي كفيلة برا تلاقو برا إسام برا بأسي إني سني دربتي تي يفود دربي وبيتان. إمبي خاتبو فيه. أتى وبلتك يا سيرم سيسا جتأتيني إيش يعني اللي ولا ما قال لي والرأي كأنني كاقول أني بود جرينا كيس الجسنا جمعنا سوفني بس الصوت إني تناكر الرول اللي وقع فوري أمنا في نرجع ولتني كايد أمني جتشورا نهي كني كاكي جريني بارا ولي قالوا تني والله برو اللي برا قبانا ما نتنكني نجري جارساني اللي كافتاني أبان كي ناقفتي نخاد آخر أنا كان رأي كنا كوجا لما بيتشاتر كوجا لما تفيدي سنة تانقودني في كولي تبلينا عندي. وأنا قال ما دليل ده في دي جي إرجي جي وأنا بياروا توقال ما دليل. إرجي سنة بيكون نسنا بيكون كلين سمران نكاغول. كلين سمران نكاغول. كنا سنو يوكاد. كلين سمران نكاغول قدرة تاني وأنا ملا ما دليل ده إرجي كستين سيكاجي. Zan ergi sii kaka duraayyuu na kaadde maal sitti ergaree dura abbaa manaa kiyya jedheetiin sitti kenneen nama ragaa qabda ragaa maaliitiin na gaafattaa naan jedhe. Ragaan qabu dhuga. Ragaa namaan qabu ragaa rabbii bichi. Ragaan qabu. Ragaa rabbiin qaba. Fuudhaaf heerumni keessanuu dogongora ufti. Fuudhaaf heerumni keessanuu dogongora. Akkamittiin aanji dhageeffadhu mee nagaa dhageeffadhu. Gurbaa kana akhlaaqa isaan beeytu waan inni ta'e beeytu nama dallaalu magartee nama maareetiyya fuudhee dubrii mi waan fedhe haa fuudhu. nama kanaati akhlaaqan beeyne gurbaa ijaayin arkin guyyaa gurbaa takkaan beeyne gurbaa waan takkan beeyne kaatee su'uudumarraa inni Itoophiyaa jiru niqaa godhattee maallaqa illee itti gad ergite sanillee si nyaate ammallee si hiikuudhaaf waan amal lamaa ergisiin jee balaa ajaa'ibaati ayyee nahii ki obboleessa kiyya rabbiin duniyaa kanarrattuu fitinaadha akkasitti yasiin taatu eegasii taate Tuutini kooma kiyya bittaa nagaan naa kennii jedhe jennaan na hiikuuti deeba sabbaan kiyyallee gaafatanii jennaan hin nadidee qaadii dhaqanii faazariin bakka micayyoon hin jirretti qaadiin buusuu hin danda'u garuu isa duubaayyuu bu'uu hin danda'a jedhanii waraqata qaadi shariyaan barreessee abbaa kiyyaa kenne waraqata sana mootuyyuu
Agasiin galtutti akkasuma kaayaa fi namatti illee hin argisiisinaa qophiillee hin godhinaa garuu mikeenni bu'ee jira jedhan qaadii sun maallaqallee nyaatee jechuudha. Fakkeenya birrii biyya kennaa 5,000 waraqata san barreessee abbaa kiyyaa kenneef mikeenni kun bu'ee jira moo hin jira? Gaafii hamtuu na gaafatte. Gaafii hamtuu, gaafii ajaa'ibaa, gaafii hamtuu, gaafii badduu. Duraan dursee na dhageeffadhu yaa faate. Wanni jiru beeytaa duraan dursee akkuma reefu siin jeetti gurbaa kana ati gurbaa qilleensarratti odoon beeyne heerumte maallaqa illee itti gad ergite deebi'eemma inni imma maallaqaa wajjooliidha ammas maallaqa kannitu malee siniihu sigalee waan amal lamaa ergee jira yoo dubbiin akkana taate qaadiin kun isa dubbisee amma heerumuu feeta moo suuta dalagattee galuu feeta meednaa himi. Ani bakka wayiiree barbaadachuu fedha. Waggaa furguutu walii galtee hin qabnu maallaqa kiyyaallee ka waggaa 2 bichaatti ergee isaan bilbiluu darbee gisee tokko yoo miskoolii naa godhu bichaa deebisaa fi sanuu waliin taanu wal lolla akkanumaan. Maaliif jaaladhee si fuudhee namatti natti fakkeessee si fuudhee naan jedhe. Akkasi sanaafuu amma ati waan gootu anamma waan kun hangamta akka ta'e ammatti rakkoo guddoo keessa jirta. Achi kun gartee akka maatii jettu kanatti zulmi. ولكن مو أكو ما تيم تخنا رتي مو أمورتي قرون دندو سيقلا ما ونسين جو مالف إساس دو بيفني لمي تقربان كنا كنا سيقودو وانا عمل لما سيقافتشو شريعة متي عمل لما وان دلي دي ارجي سيني خان شريعة متي انجل واني كسي إمو قادم بياتيس إسا دو بيساني إني دياتشو دي دي إسا فوراني بيا جرامي سلاو اتنقاني قادم دو بيسي yoo inni waan amal lamaa malee ergitu malee ni waja'u taate qaadiin achi murtii si godhuu danda'a. Xalaqa si kanna qaadiin isa dubbisee jechuudha. Qaadiin ammoo bakka miicayyoon hin jirretti isa dubbisuu hin danda'amu jedhanii abbaa kiyyaan jechuudha. Isa naawaan abbaan jennaan bakka miicayyoon hin jirretti isa dubbisuu hin danda'an isa duubaa hin hiikamaan kennisiituyyuu hin jiruyyuu jedhaniin qaadiin. Haa ta'u garuu hinnee jirraa jedhanii waraqata waan qaadiin Itoophiyaa jettu sun naan galtuu bara. قاعدين إثيوبيا جايبة مشاهد برد إيساني أتلل أنت أنا مرتي كرون دندو نكان كيني جرا إنجرو مرتي كنون دندو يقول مرتي كنون دندو مالف وانكنا وانما يقول أنك محمد قاضي برا يامه قاضين إسا برا يامه أتي تلفون سيد دواني لاود دواني أول كاسني سيس دبيسو دنديان ونمان إسا دوبا خان نني فنجرتو مالك فراتي قادي نكس دلغو وني كسين جرتو اتي ميدان تيني اگر ركاتي تتي ميدان تجرت تگرتي ظلمي امو ناي خناس دي حقا خيمو قادي ارك خيسه شريان امرغا خي قادي ارك خيسه تگله امو ادبافچو قبدي قادين اكسي اختي انا ما مرتي غرو نين دندو غلطو أي بارك الله فيكم جزاكم الله الخير قلتهم أي قلتهم السلام عليكم وعليكم السلام شيخ كم نجا الحمد لله شيخ قافين كبوا صلاة الليل يروي صلاة سيدتهم أيه آخر الليل أكا أوروبا في أكا بيخيني تجرجر أما وينتروان فكينيا في سلاني سوبي ساعة أوروبا جتون ساعة سدي إثيوبيا تجتشو جنا مرة آخر الليل أكا بيخيني ساعة ميقاتها جتشو سلاني سوبي أكا أوروبا تزاميكا أوروبا ساعة أوروبا جانا مرة ساعة كجتشو أما بيخيني تيو دي بسني ساعة سدي جانا مرة جانا مرة دا سدي صلاة صبي دي خمس دقائق تكاهم ساعة جانا ماذا أكا أيوة كسي ناقلو تنجرو halkan gababa sa'a torba halkani dheeraami
دوريرا halkanii dheera halkan hedduu dheera yeroo gartee gannaa kana ثاني سوبين خينيا أما ساعات تربة أكا نعم فرنجتي أكا بيخينيا جنا مرة ساعات أكجتشو ما تنافو صلاة الليل يرو تمي ينقافة تشوف هديتي أيوة ما أنا مبيخ وان كنا شكوتي أوروبا جرت إسان تلفون ساني بربادي دو بسيوختي أيها أوكي أي جزاك الله خير يا شيخ أي جرخينيا إن شاء الله قلتوما بارك الله فيكم الرب اسمه ردامنا بريو ربي جي سوابا لودن دنيني فينا سوابا قرتي جار سيارتيني توليخن يا رب جي بورو ولد ديبنا نجاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته